بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan Islaamaa, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nageenyi Rabbii bakka jirtan hundatti isin haa dhaqqabu jechaadha. Waa xiqqoo haala yeroon amma biyya teenyatti waa'ee amantii ilaalchisee haala yeroon irra jirtu waa xiqqoo isin ibsuu barbaada. Akkuma isin beektan, kililii Amaaraa naannawa magaalaa Mooxaa jedhanitti rakkoon ummata Islaama irra geesse, rakkoo masgiida gubuuti fi rakkoo qabeenya namaa gubuu ummata Islaama naannawa sanii jirurra geesse, masgiida afurii fi suuqii 300 ol ilaa 400 namni bakka san miilan dhaqee arge hoggaa nuu himu, hangastu kasaaran ummata sanirra gahee. Waan nama rifachiisurraa, suuqii tana ta muslimaatii fi ta kiristaanaa ta walitti aantu, ta muslimaa akka ta kiristaanaa akka ibidditti hin dabarre irraa eeganii, bishaanin bira dhaabbatanii irraa dhaamsanii, suuqiilee biroo akka isiin gubattu taasifame. Wanni sun sagantaadhaan godhamee jechuudha. Qabeenyi baajajii fi makiinaaleen ummanni muslimaa qabu taargaan isaanii fuudhamee, magaalaan sun taargaa san qabatanii makiinaalee fi baajaji san taargaa saniin magaalaa keessatti gubamaa turte. Ummanni Islaamaa waan amata dheeraatti laffa'ee horee yeroo gabaabdutti zeerootti deebi'e. Waan hedduu ummata keenya rifachiisee, ummata muslimaa bayaa fi seensa ka jiru, ummata keenya bakka jiru hundatti rifachiisee, hawaasni hedduu tattaaffii irra godhee mormaa ture. Warreen waan kana mormaa turtan hundi, ka biyya keessa jirtanii fi biyya alaa jirtanis, jazaa gurguddoo Rabbi isinii haa kafalu jechuun barbaada. Akka odeeffannoo dheengadda konfereensii magaalaa Hararitti deemsifame irratti guyyaa 2f achirratti odeeffannoo adda addaa warra biyya sanii, warra qaamaan biyya sanirraa dhufee fi ka dhaqee waan kana laale fi ka qaceellotti dhaloonni isaa biyya kililii Amaaraa ta'e, ka biyya san qaceellotti beeku, achirratti odeeffannoo argannee, waan nama rifachiisu, kililni Amaaraa tun Itoophiyuuma hanga nama jechiisus takka jechuudha. Namni ooyiruun isaa saamamtee, qabeenyi saamamee, baqataa akka gaafa duraa hawaasni keenya asii baqatanitti baqataa tahee, baqataa tahellee hin beekamne, akkanumatti firaa fi kanarra galee faca'ee hafe, akka lakkoofsa hin qabne. Namni namirraa du'ee qabrii bakka itti awwaalu dhabee rakkachaa ture. Janaazaa mana kaayee hayyama gaafatuuf olii gad deemaa ture bakka itti dhabee waan laafaami. Rakkoon muslimaa ta naannoo san jirtu Rabbummaan furmaata yoo fide malee rakkoo akkasii guddoo takkaan agarre duuba. Itoophiyuma jirraa jennee nu ajaa'ibsiise duuba. Ummanni kiristaanaa kan biyya teenya keessa jiru nagayaan jiruu isaatii fi diinsaa oduu geggeessuu, ummanni muslimaa hangi biyya san jiru immoo akka itti jiraatu wallaale, waan nama ajaa'ibsiisu duuba. Rabbi furmaata isaanii haa fidu jechuu Rabbi irraa kajeella. Moggaa takkaan masgiidni gubatuu fi qabeenyi sun saamamuun waan nama rifachiisu ta'ee oduma jiruu, ammoo moggaa takkaan wa'asaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum. Ummata muslimaa xarafarraa xarafa Itoophiyaatti ka namni tokkummaan ummata Islaamaa diigamte je'ee sodaachaa ture, siyaasan adda addaa, jirjiiramni adda addaa tokkummaa ummata Islaamaa dadhabsiisee, sabboonummaa malee waa'ee amantii hawaasni irraanfate je'ee namni sodaachaa ture. Akkasuma wajjiin hawaasni muslimaa xarafarraa xarafatti ka magaalaa Mooxaatuu hin beeyne, ka Goojjamuu hin beeyne, Goondaruu hin beeyne, maqaa yoo ta'e malee, magaalaan Mooxaa duniyaa irratti maqaan sii ol ka'ee, ummanni Islaamaa xarafarraa xarafatti tokkummaa isaa agarsiise ture. Karaa kana yoggaa laallee, tokkummaa hiriiran agarsiisan osoo hin ta'in, fuuldurallee wanni kun garam deema waan ji'u, ummanni Islaamaa akka walitti siqee tokko tahee rakkoo isatti as deemtu hunda dura akka dhaabbatu taasise. Hawaasa nuutu dura dhaabbatee, bakka jiru hunda ulamaa'iin dura dhaabbatee hawaasa hayyise malee, hawaasni mirga isaa kabachiisuu irrallee namni isa dhoorku tokkollee hin jiru. Jazaa gurguddoo Rabbi isaanii haa kafalu, ulamaa'ii dhagayanii tarkaanfii isaanii karaa nagayaatiin fudhatan. Guutuu biyya teenyaa keessatti xarafarraa xarafatti kutaan takka osoo hin hafin hawaasni bahee. Obboleeyyan ufii saniif ni jirra jechuu agarsiisee waan san mormaa ture. Qabeenya jara saniiti fi masaajida san deebisuudhaaf hawaasni wareegama kafaluudhaaf bakka hundaa qophaawaa ture. Nuutu dhaabbaa, akkanaami, wanni hundi sir'aata qabdi. Dura masgiida kana warruma diige santu deebisuu qaba. Qabeenya kanas warruma saamame santu deebisuu qaba. Warra saame sun guyyuu ka isaan diigan hogga nuti ijaaraa deemne isaanis boru guban hiikkaa hin qabu. Dhaaphaa waan ju'uun hawaasni muslimaa wal hayyisee wal dhaabe malee ummata san qabeenyan ilaa deeggaruutti qophaawaa ture hawaasni jechuudha. Ummata san irraa waa takka hin beekan duuba. Islaamummaa qofa jechuu malee. Kanuma namoonni tokko tokko biyya adda addaa keessaa aboo dhaaphaa wanni kun nu laalchisu Amaara ka jalaa gubanis ka gubes Amaara. Nuti wanni kun kililii teenyallee hin laalchisu, nullee hin laalchisu, yaa'ii bakka biroo nutti hin fidinaa je'ee namoonni tokko tokko ka siyaasaadhaan lakkafame yoowaa'u ilaalchi isaa dogoggoree ummata Islaamatiin akkas jechaa ture namoonni hedduun duuba. Anilleen gurra kiyyaan hin dhagaye. Namni tokko akka nama waa natti himutti Sheekha bar isaanuma Rabbi wali kaase nun laalchisu naan jee masgiduma hulaa duratti namni tokko duuba. Kanuma akkas godhaa turan haalli sun hundi didamee ummanni Islaamaa tokkummaa isaa agarsiisaa ture. Bu'aan bakka kanaan argame isin warri qilleensarra jirtan hin beektan bu'aan bakka kanaan argame bu'aa laafaadhaa miti duuba. Waan amma argame kana hawaasni Muslimaa ka biyya keessa jiru osoo isiin lafa hin banne hujitti hiikee hawaasa Islaamaa mataa wali qabuudhaaf bu'ura tahe wanni kun jechuudha. Yoo irratti dalagatan bu'ura tahee argame jechuudha duuba. Hiriirri boodarra bahe keenya ka Dire Dhawaati guyyaa kaleessaa. Hiriirri kun karaa adda addaatiin hayyama gaafaturraa kaasee magaalaan teenyas komaandi poostiin waan jirtuuf beeksisuudhaaf tattaaffii goonee akka tahettuu hayyamamaa ture. Haa ta'u immoo abdii hiriira kanarraa waan hin qabneef rakkoon takka takkas madaan kaleessatis jiituun waan jirtuuf naannoo Dire Dhawaa kanaa kana boodas hiriiruma kana dura rakkoon takka karaa yuunivarsiitii argamtee waan jirtuuf warri qaamni nagaya eeguu fi hundi sodaa waan qabuuf akka itti nu dhoorkanis dhabanii akka itti nu hayyamanis dhabanii jidduu lafaa sossodaachaa turan. Eeguma guyyaan sabtii fi alhadaa kunilleen hin tahu Qullubbii fi waan tokko tokkootu jira nama hedduu asiin dabra waan je'amuun nutis achi eegu jirra waan je'amuun guyyaa isniinatti dabre. Haa ta'ullee guyyuma isniinatti dabruu kana wajjiin guyyuma isniinaa kana gufachiisuudhaf tattaaffii hedduu godhamaa ture. Masaajida hedduu dhaqanii hiriirri boru hin jiru jechuu hanga afaan fiitiin poolisni himutti karaa ganda Somaalee Nuugat kana tattaaffiin godhamaa ture. Waan tokko tokko ka katabnu hiriira kanarratti waan katabamu bakka itti katabnullee hanga nu jalaa dhoorkanitti haalli adda addaa ture. Dura taa'aa majliisallee yaamanii waan kana yoo halaafinnata fudhattan malee dhaabaa hamba je'amutti dhiibbaan hedduun ture. Akkasuma wajjiin ammoo gara boodarratti rakkoon yoo dhuftes isintu itti gaafatama waan ji'uun hiriirri sun bahame jechuudha. Gara jabeenyaan muratee ummanni Islaamaa bahe. Ijoolleen Islaamaa irratti dalaydee dargaggeessii dhimma Islaamatii wajji tahuudhaan keessaahuu boordiileen dhimma Islaamaa keessa jiran ijoollonni akka gaarii abbummaan qabatanii ijoollota magaalaa jiruu fi muhaadaraa tokkummaatii fi qeeyroo magaalaa jiruu fi karaa adda addaatiin warra jiru hunda tokko tokko mari'achiisanii guyyaa kana keessa maal qabannee bahuu akka qabnu, hiriirri kun maal calaqqisuu akka qabu, hattaa alaaballeen wanni alaabaa calaqqisulleen akka bakka kana hin jiraanne, yoo alaabaa biyyattii takkittiin ka jiraattu taate malee wanni keenya waan amantii waan taheef bifa kanaan godhamuu qaba waan ju'uun akka gaaritti irratti dalagamee akka gaaritti guyyaan kalee sun bahame jechuudha. Waan nama ajaa'ibsiisu karaa garii hogga deemnu asiin kara jalaa boolis mareet irraa kaanee Hashawwaa dabarree number 1 keessan ilaa dirree iidaa dhufnutti nuti karaan an ufii deeme kana boolisa tokko karaa kanatti hin agarre, taraafika qofa hogga naannawa firdibeetii kana geenyu taraafika arge duuba. Nam tokko hin gargaarre yoo jedhan ni mala hiriira san, nam tokkos kan goone yoo jedhan ni mala jechuudha. Karaa koneelin laga harirraa ka'ee warri dhufee hogga karaa deeman koorna koornaa hogga dabran bakka takka takka waraana dhaabbatu ijaan agarree jedhan duuba. Tika tokko malee uummanni Islaamaa warri Dire Dhawaa nuti duraan sodaachaa turre osoo wanni takka hin hafin, wanni takka hin badiin. Ummanni takkaa dirree iidatti guyyaa akkasii hin bahin guyyaa iidaa akka namoonni gariin mana taa'ee eegaa ture osoo hin tahin ummanni islaamaa dirree sani bahee islaamatti kabajaa godhe duuba. Tokkummaa agarsiisee afaan tokkoon dubbatee sabaa fi sablammoonni Dirre Dhawaadhaa ka duraan maqaa gosaatiin adda fageessaa turan hundi salfii takka irra wajji dhaabbatee mirga isaa mormatee bulchiinsi magaalaa Dirre Dhawaa dhufee ummata irraa wajjiin qooda fudhatee ummanni waan san moromee hoggaa gala deemu khushuu'aan akka nama dirree iidarraa deemu daran kabajaadhaan dirree iidarraa galan. Kanaan hawaasa Dirre Dhawaadhaa asumaan galatoomfatuun fedha. Hawaasni Dirre Dhawaa guyyaan kaleessaa guyyaa kabajaa Dirre Dhawaan qabdu. Magaalaa wajji jireenyaa magaajaa jaalalaa jedhamee dur abboonni galmeesse san kalee ummanni keenya irra deebi'ee haarayoomse yoo jedhan soba hin ta'u jechuudha. Raroon gaalaa xiqqaattullee harreen hanqattu jedhanii miti. Tanumaaf akki sun tahe fakkaata duuba. Afaan tokko dhiiraa dubartiidhaan akkasitti ummata Islaamatti kabajaa godhanii warruma biyya tana bulchu waraana komandi boostee as jiruu fi warra jiru hunda ajaa'ibsiise wanni sun duuba. Ajaa'iba goosise isa illaanuu akkanaa jechuu ergaa guddoo warra biyya tana jiru hunda namoota biyya biroo jirulleef waan Dirre Dhawaan taate ergaa dabarsine. Wanni qofa osoo hin ta'in hiriirri sun waan morme san qofa osoo hin ta'in ergaa guuddoo dabarse jennee kajeella laallelleedha. Takkaa guyyaan akkasi gammachuu guyyaa iida salaannee gallellee akkasi gammachuu hin agarre jiru. Kuni waan tokko bu'aa waan sanirraa argame jechuudha. Magaalaan Dirre Dhawaa ganama nuti baane irraa kaafnee ilaa nuti gallutti magaalaa tana gubbaa firiin takka baajajiis hin jirtu, manni tokkos banaadhaa miti duuba. Mana dukkaana irraa kaasee ilaa waajjiraalee adda addatti manni tokkos banaa miti. Namni tokkos karaa kanarra hin jiru warra hiriiraa malee duuba. Rabbiin ru'bii ajaa'ibaa magaalaa keessa seensisee namni tokkos mana isaatii hin baane, nam tokkos hulaas hin banne, manni tokko biiroon takkas banaa hin turre. Yoo zuhrii booda eega nuti galle booda waan tahe yoo taate malee. Yeroo tokkummaan ummata Dirre Dhawaa itti mul'atte guyyaan kaleessaa ergaan cimtuun itti bakka geeyse jenneet kajeella. Ergaan guddoon hawaasni muslimaa bakka addaati dabarse tuun deemtee boodarratti bakka sii ni geeysi jechuu kajeella. Yoo waan gaafii ummanni islaamaa gaafate deebisaa arkatuu baatte, hawaasni muslimaa waan itti aanu juuza itti aanu ufiif wal mariyatee murteeysa jechuudha. Akkanuma batachaa osoo hin taane wal mariyatee murteeysa jechuudha. Konferensii guyyaa 2 Hararitti deemsifamtees wanni irratti godhamaa ture kana ture jechuudha. Dura mootummaan biyya sanii waan san deebiftee ijaaruu akka qabdu. Akkuma mootummaan naannoon Somaalee mataskaana diigame baajata fiitiin jaartetti isaanis masgiida san jaaranii ummata saniif kaasaa akka kafalan kana amma dhiibbaan ummanni muslimtoonni Itoophiyaa godhaa jiru. Juuzni itti aanu hoo maalii san ummanni muslimaa gad taa'ee murteessa jechuudha. Ammoo tokkummaa Islaamaa uumee warra koree adda addaa ta Islaamaaf dalagaa turte san hunda hujiirratti as deebisee ummanni Islaamaa akka eessa jirra jee of duuba deebi'ee of laalu taasise jechuudha. Wanni argame sun jechuudha. Bu'aan guddaan kun tokkummaa uume. Konferensii nagayaa fi tokkummaadhaa jedhamnii kan namni tokko irraa hin hafin Itoophiyaa irraa kililii Amaaratii fi kililii Tigraay malee namni tokko ka majliisni hin hafin warri waa beekus hin hafin magaalaa waan saniiti jechuudha. Gama tokkummaa uummanni Islaamaa akka dhufu tattaaffii bu'aa guddaa buuse wanni sun jedhamee laalamuu dandahama jechuudha. Warreen biyya addaa addaa jirtan hundi ilaalcha kanaan laaltan tarkaanfiin itti aantu waan uummanni Islaamaa asirraa murteessuun tarkaanfii itti aantu wajjiin dhaabbanna jechuudha. Tattaaffii isin bakka jirtan hundatti gootan uummanni Islaamaa bakka jirtan hundatti Jazaa gurguddoo Rabbi isinii haa kafalu jechuu barbaanna. Warra Dirre Dhawaa irra deebinee warra Dirre Dhawaadhaa jazaa gurguddoo Rabbi isaanii haa kafalu. Ergaan kalee isaan dabarsan aduwwiifis, saahibaafis, namoota birootifis, namoota oollaa jiruufis guyyaa takkaa seenaa nuti ani fi hangan Dirre Dhawaa dhufetti ergaa ummanni Islaamaa kalee nama Itoophiyaa guutuu jiruuf dabarse ergaa nagayaa, ergaa wajji jireenyaa, ergaa kabajaadha, ergaa wal kabajanii jiraachuudha, ergaa sabriidha, obsaan waan nama dhufe obsaan. Geggeessuudha. Sala hiriira nagayaa ka je'ame ka dhugaadhaa Dirre Dhawaa keessatti ka deemsifamte kaleedha duuba. Hiriirri maqaa adda addaatiin bahe yoo waa namaatu keessaa waa balleessa, yoo waa qaama birootu dhiibbaa irra godhee akka isaan fashalan taasisa, hiriirri milkiidhan gale yoo guyyaa kalee taate malee takkaa hin agarre duuba. Kuni waan Dirre Dhawaan taate yeroo itti agarsiifne irraayi. Ummanni Islaamaa waan wal dhagahee deemeen, waan wal dhaggeeffatee ilaa fi ilaameen tarkaanfateen wanni inni hin hojjennelleen hin jiru, bu'aa cehin inni hin dabarrelleen hin jiru, wanni tokkolleen kan isa daangeysu hin jiru. Bifuma kalee kanaan hawaasni keenya wal dhagahee wajji deemee akka mirga isallee biyya tana keessatti kabachiisuu dandahu. Ummanni Islaamaa jechuun ummata laafaame biyya tana keessatti. Rakkoon isaa jaarmaya hin qabu. Warri dhimma Islaamaa jedhanii jaarmaya majlisa irra kaayamu tokkolleenuu hawaasa uf jalaa hin qabu, hawaasa isaa wajjin jiru, gizuma hundaa'u mokkoraan teenya tana duuba. Gubbaa sanitti rarra'ee hafa, hawaasa uf jalatti ijaaruu hin danda'u, hawaasa uf jaalachiisuu hin danda'u. Jaarmaya dhabnee garuma garre hunda jala goggorree facaane malee humna jabduu biyya tana keessa jirtu ummanni Islaamaa duuba. Humna dhiibbaa godhuu dandeessu waan fedhe irratti duuba. Karuma fedheenuu duuba. Siyaasaa fedhe irratti illee ummata dhiibbaa godhuu dandahu. Filmaataan nu dura jira. Kaardii jira. Waan fedhe godhuu danda'a ummanni kun. Tokkummaa dhabuu isaatu faffaca'ee akka tokko tokkoon nyaadhamu isa taasise malee silaa wal dhagahee deeme waa hedduu milkaa'a. Ammallee bifa kanaan wal dhagahee maaltu na baasa, eenyuun na baasa, eenyuu mirga kiyya naa kabachiisa waan ju'u irratti akka gaariitti gaqqabee laalee humna faffacaatuu namuma arga jala deemtu osoo hin taane, humna namni itti haajamu, ta namatti haajamtu osoo hin taane, humna namni itti haajamee isaan barbaadu, baatirii qabsiifatee bakka isaan jiranitti isaan itti haajamu tahuudhaaf hujii jaarmayaa fi hujii jabduu ummata Islaama irraa feesisa. Uf qopheessanii jiraachuun jechuudha. Kanaafuu wanni Mooxatti argamee rakkoon argamte sun ummata keenyaaf, ummata Islaamatiif miidhaan akkuma jirutti tahee, rakkoon akkuma jirutti tahee, laalaan akkuma jirutti tahee, ammoo wanni sun hawaasa keenyaaf waan faayidaa akka itti lakkaawan hin qabne nuuf argamsiise duuba. Gaafa Wayyaaneen Ahbaasha biyya tana fidde zaahirri waan sanii hamaa ture, ammoo jalaan faayidaan nuti arganne guddaa ture duuba. Yeroo itti namni bakka jiru uf dhaabbatee uf laale, yeroo itti namni aqiidaa Islaamatu irra gad dhaabbatee qaceellotti bare, Yeroo itti kitaabni aqiidaa dubbatu majliisa hunda qara'ame, yeroo itti namni gama tokkummaa dhufe, yeroo san tahe duuba. Faaydaa guddaa irraa buufannee bira dabre. Kanuma rakkoon dilli sun numa jirtu bu'aan achirraa buufanne bu'aa guddaa ture duuba. Ammallee wanni argame kun oduma hammeenyi isii akkuma jiru tahee faaydaa guddaa akka ummata Islaamatti afaan tokkoon faaydaa guddaa irraa arkanna jennee kajeella. Kanarratti wal gargaarree wajji haa deemnu. Ummata rakkate san akka Rabbi rakkoo keessaa baasu Rabbi kadhanna. Qabeenya isaanii ka saamame san akka Rabbiin bakkatti isaanii deebisu, hawaasa wajjiin akka barbaachisutis karooraa fi sagantaa baatu eeggannee sanii irratti ummata sanii wajji akka dhaabbannu waliif dhaamsa goona. Wal dhaggeeffatuun gizee hunda murteessaadha. Wal jala deemuun yeroo hunda murteessaadha. Tokko tahanii deemuun murteessaadha. Faana wal laalanii deemuun murteessaadha. Ijarraa wal beekuun yeroo hunda murteessaa akka tahe namuu bakka jirutti akka hubatu dhaamsa isinii godhuu barbaada. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.